uummanni Oromoo dhimmiidhamtoon siyaasa banneen hidha gargaraatti hidhamaniif daraaramaa jiraniif xiyyeeffannoo adda kennu hordofuu qabaa jedhan. Ajjeecha artist Hacaaluu Hundeessaa Boonsaa hordofuun namoota magaala Shaashamannee Faanaale godina Arsii lixa gargara keessatti qabamanii haqa dhabuun hidhaan daraaramaa jiran irratti manni murtoo dhaddacha dhaabbii kibba murtuu dabarratti dabarsuutu odeeffamaa yeroon ingidaatti santeema. Godina Wallagga Baana Kiiramuu Haleellaan hidhattoota finxaaleyyii Amaaraatiin uummata nagaarra raawwatamu jabaateet fufee jedhan. Sababum kanaan duub guyyaarra gar guyyaan lubbuun namoota darbuuf qabeenyi baay'een manca'uu odeeffannee riippoortar keenya Kaayiroo irra dhageenye. Shawaa Lixaa Aanaa Noonnoo lakkoofsi namoota humnoota finxaaleyyii mootummaan bobbaaseen ijjeefaman 29 yoo dhaqqaban manneen 200-300 abiddaan barbadaa'u dubbatamaa Abiraan Birruu irra dhageenye. Waggoottan 20 dur gaafa Afrikaatti dabre immoo Afrika guutuutti humni jaba qabaachuu isaatiin mootummaa addunyaatiin faarfamaa hatur raayyaan ittis biyya Itoophiyaa waraa waliin biyyattiin amma jirtuun diigamuun isa addunyaa mamsiif. Loltooti Itoophiyaa kun nageenyi naannoo Afrikaa lakkisaa humni Itoophiyaa balaa irrattisuu hin qabaniin gabaas BBC'ti bal'inaan isan teemna. Suudaan muummichi ministeer siivilii Khatay Abdalla Hamdoo aangoon ji tokkoon dur irra fudhatamte deebitee fi jedhan. Mormiin jajjabduu waraan biyyattii irra gaggeeffamte yeroo itti fufteetti aangoo irra humnaan fonqolfaman keessatti hidhame Khatay Hamdoo hoggana fonqolchu mootummaa sakata jeneraal Abdul Fattah al-Buraan waliigaltee aangoo qoodachuuf mallatteessuu dubbatamaa oduu ala keessa xiinxalaaf filanne jira. Sadaas 2021 guyyaa wiixaata. Guutuun oduu har'aaf qabnu kunooti yeroon itti san dabarsa. Akkam jirtu daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork oduu har'aaf qabnu isinitti himnaa oduu isinitti himuun kan isin waliin turan Yohon Ingidaati. Godina Wallaggaa Bahaa Aanaa Kiiramuutti haleellaan hidhattoota finxaaleyyii Amaaraatiin uummata irratti raawwatamu itti fufuun guyyaadhaa gara guyyaatti lubbuun namaa darbuu qabeenyi manca'uun itti fufee jiraachuu jiraattonni aanichaa OMN bilbilaan dubbise himan. Gochichi gara aanaa guutoo giddaattis babal'achuun hidhattoonni finxaaleyyii Amaaraa gandoota Horroo Alaltuu, Luugoo, Meexxii fi Lookoo jedhaman keessatti ajjeecha saamichaa fi mancaatii qabeenyaa hordofsiisaa jiraachuun isaanii himameera. Gocha kana dhaabsisuuf qaamni birmate kan hin jirre ta'uu kan himan jiraattonni hawaasni qe'ee ofiirraa buqqa'uun gara magaalota Ukkee, Kiiramuu fi Naqamteetti godaanuuf dirqamuusaa nutti himaniiru. Bal'ina oduu kanaa siiraa isa baaftu isinitti hima. Godina Wallagga Bahaa Aanaa Kiiramuutti haleellaa hidhattoota finxaaleyyii Amaaraatiin uummata irratti raawwatamu guyyaadhaa gara guyyaatti lubbuu namaa darbuun qabeenyi manca'uu itti fufee jiraachuu jiraattonni aanichaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork bilbilaan dubbise himaniiti jiru. Sadaasa 9 bara 2014 hidhattoonni Amaaraa humna haaraatiin duula bananii jiraachuu maddi OMN dubbise himuun sadaasa 9, 10 fi 11 lolli guddaan adeemsifamuun gandoonni baadiyaa ganda wattii fi ganda margaa jireenyaa jedhaman guutumaan guututti hidhattoota Amaaraatiin qabamanii jiraachuu dubbatam. Hidhattoonni kunneen uffata qomee magariisa faannoo jedhame irratti barreeffamee jiru kan uffatanii fi meeshaalee gurguddaa kan hidhatan ta'uu ibsuun gama Oromiyaatiin mootummaa lolicha gidduu seenuu dhiisee baqatee ba'ee jiraachuu dubbatam. Hawaasni Oromoo meeshaalee qabu hundaan lolicha qolachuuf aanaalee ollaarraa birmannaa waliif taasisaa jiraachuu kan himu namni OMN dubbise kun ta'us meeshaa ammayyaa waan hin qabneef Oromoon naannichatti miidhamaa jira jechuun himam. Sadaasa 10 irraa hanga har'aatti lubbuun nama 9 olii darbuu kan dubbatu maddi Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork dubbise kun jiraattonni ganda baadiyaa wattii fi margaa jireenyaa gara aanaa giddaatti baqachaa akka jiran Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkitti himem. Gandoota aanaa Kiramuu kanaan dura hidhattoota Amaaraatiin qabaman lallistuu Somboo fi Haroo akkasumas gandoonni kan biraa hanga yoonaa humnoota kanaan qabamanii jiru kan jedhu namni kun hidhattoonni Amaaraa gandoota qabatan keessatti alaabaa ofii dhaabbachaa jiraachuu yaadachiisa. Namoota lola kana keessatti ajjeefaman keessa hanga yoonaatti kanneen maqaa isaanii yaadatu kan nuu hime maddi keenya kun obbo Tafarraa Andu'aalam, Taarraqeenyi Farradam, Xibabuu Waaqjiram, Dassaalany Eliyaasiif Garramuu namoota jedhaman yoo ta'u namoonni miidhaa qaamaaf saaxilamanii hospitaala seenan ammoo hedduudha jedham. Lolichi ammallee itti fufee jiraachuu ibsuun Oromoon akka nuuf birmatu barbaannam namni keenya meeshaa ittiin qolatullee qaamolee nageenya mootummaatiin erga irraa hiikamanii waan tureef humna gahaa ittiin hidhattoota kana dura dhaabbatu hin qabu jechuun dhaamam. Guyyoota 2 dura godina Shawaa Lixaa Aanaa Noonnootti ji'a 1 dura Shawaa Bahaa Karrayyuurraa hidhattoonni Amaaraa lola sabummaa bu'uureffatee uummata Oromoo irratti bananii jiraachuun gabaasaa turuun keenya ni yaadatama.
Oduudhuma walqabatuun godina Shawaa Lixaa naannootti namoonni nagaa hidhattoota finxaaleeyyii Amaaraan ajjeefaman 29 gahuu isaanii jiraattonni himan. Manneen 200 haga 300 ta'anis abiddaan barbadaa'aniiru. Uummanni ammallee yaaddoo keessa akka jirutu himamaa. Abrahaam Birruu gabaasa dabalataa qopheesseera. Gaasana ajuma kooti utuu mucaan kooti duudhaan reeffa nama 13 argee galee. Achuma tutuma boolla tokko wal otuu na jammaru kan keedu naannoo gatee deebi'ee gale kaan. Namni Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork dubbise kun haleellaa finxaaliyyii Amaaraa godina Shawaa Lixaa aanaa noonnoo keessatti tibbana bananiin nama maatii keessaa ilma tokko dhabedha. Akka maanguddoon kun jedhutti isaanii birmannaa fi awwaalcha namoota jumlaan ajjeefamanii deemaa jiranii qe'eetti ilma isaanii barataa kutaa 9 jala ajjeesan. Nanjila na mucaa kutaa 9. Waggaa Gajaati. Namni du'ee jennaan birmannee iddoo birmannaa deemu dudduubatti mannaan ajjeesan kan qarumatti ajjeesan ijaaratti iddoo ijaara jedhamutti. Finxaaliyyiin mucaa koo ajjeesan namootumaan ani beeku kan jedhan namni kun gariin isaanii immoo naannoo aanaalee ollaa akka Daargee fi Maazooraa irraa hidhatanii dhufanii akka nama fixan himu. Ganda akka Maazooraa jedhamu kan akka Daargee jedhamu kanaa dhufuu ajjeechaan bakka nama nu beeknu nu ajjeese bakka. Kan itti rukutan meeshaa nama mucaa qofaa sammuudhaani meeshaa dhumaannaani ijoollee immoo shishshiti warra ammaa walitti lubbuun afeeru irruma dhaabatanii shukkurii shittuuqii kanaaf xiiqii afur keessaa jira kun ammas wali sochiisaa jiru. Maanguddoon biraa OMN'if yaada kennan balaa finxaaliyyii kanneeniin yoo xinnaate lubbuun namoota 29 darbuu himu. Amma yoo wanaattiin garuu waliigala namni du'e nama 29 qaqqabee jira. Namoonni ammoo hospitaala garaagaraatti yaalamaa jiru jechuudha. Ijoollee xixinnoo haawwanii fi maanguddoota dabalatee namoota nagaa jumlaan kan fixe gareen finxaaleeyyii Amaaraa tunneen warri ajjechaa kanarraa hafan gariin ammoo hospitaala walisoo jiru jedhan. Gandoota aanaa noonnoo keessatti manneen jiraattotaa 100 lakkaa'aman abiddaan kan barbadeessite gareen kun beelada qonnaan bulaa hedduu saamanii jiran jedhan. Rakkoon kun ji'a tokko dura eegaluu kan himan maanguddoonni caasaan mootummaa balaa kana osoo quba qabu dhugaa dhoksuudhaan oduu sobaa afarsuu filatee jiru. Humnoota finxaaleeyyii kanneen iyyuu jalqabarraa hidhachiisaa Oromoo immoo hiikkachiisaa kan ture caasaa aanaatii jedhu. Sababaa fi ka'umsi isaa kan ta'e finxaaleeyyiin naannoo Amaaraa kanarraa hidhatanii naannoo san warra qubatan keessa makamuudhaan leenjii garaagaraa ji'oota dheeraaf kennaa turanii. Kaleessa bichamaa nama tokkooti meeshaan 5. Deebiin 500 talaatan qabnu dimbarirra jirru noonnoom jechuun takka xiitii nageenya jilmoon kee xiitii qabsanneen beeknu mana barumsaatiif hojii keenya malee mana tokkoo keessaa masaara 500. Caasaan aanaarra jiru sun odeeffannoo dhugaa ta'ee miidiyaaf illee kennaan jiru caasaa mootummaa gara olii jiruuf illee kennaan jiru. Otoo waraansi kun akkaataa kanaan humna hidhate haalaan qindaa'ee adeemaatiin jiru caasaan naannoo sana jiru caasaan bukkee jiru maal jedheeti kan dubbatu ka'umsi isaa shaneedhaa maaloodhaa jedhaniitiin gabaasa sobaa dhiyeessuudhaan politikaalee akka mootummaatiin illee fudhatamee akka hin sirranneef kan hojjetaa jiru tokkoffaan caasaa aanaarra jiru caasaa mootummaati. Kanaaf dhugaa uummata keenyaa iyyuu kan dhoksaa jiru isaanii. Finxaaleeyyiin kunneen qabeenya uummataa qofa osoo hin taane dhaabbilee investimentii guguddaa hawaasni kumaan lakkaa'amu ittiin jiraatu buqqisuu himan. Nama kuma unkaan numiti investimentii warri faranjoonni gaddisanii buqqa'anii buufata gabaa Kidaamee kan jedhamu Sillaasee keessa jiru. Biyaansi nama ganda lamaa gadi hin ta'u waan jiru. Ganda lamaa buqqa'ee waan jiru. Uummanni Oromoo keessumaa dargaggeessi bakka jiru hundumaa balaa Oromiyaa irratti aggaamaa jiru kana hubatee badii humnoota finxaaliyyii akkanaa qolachuuf of qopheessuu qaba jedhu. Hawaasni keenya keessumaa dargaggeessi Oromoo bakka garaagaraa jiru hundumtuu dammaqee humna kana yoo qolate yoo of bilisoomse malee kun uumaa waan yeroo kennisiisu miti humna kana waliin taane yoo cabsine malee waan jiraannu miti jechuudha. Hawaasni keenya jiru isaa waan akkaataa kanatti humnatti hin fakkaatu. Ammaaf humni poolisii fi nagaa aanaa noonnootti kan bobbaafame yoo ta'u humnoonni badii kunneen riphanii daggalaa akka jiran jiraattonni OMN itti himanii jiru.
Qabsoon uummataa sirna dhufee darbu irratti malee saba kamirrattuu akka hin ta'in hubatee uummanni keenya sabaaf sablammii Oromiyaa keessa jiraatu maraaf eegumsa gochuu akka qabu dhaamame. Haalli siyaasa Itoophiyaa yeroo saffisaan jijjiiramaa jiru kanatti murni aangoo irra jiru walitti bu'iinsa uummataa uumuun uummanni akka walirratti kaka'uuf halkanii fi guyyaa hojjetaa jira. Uummanni eenyummaadhaan amantaa fi garaagarummaa siyaasaatiin walirratti ka'ee akka walgaaga'u fedhii sirna aangoo irra jiruuti. Oromiyaa kutaalee garaagaraatti finxaaleeyyii bobbaasuun kan uummata nagaa ficcisiisaa jirus akeeka kanarraati. Sirnichi uummanni akka dhiiga wal dibee godaannisni hamaan uummata gidduutti uumamu hojjechaa akka jiru hawaasni addunyaa dhimma ragaa bahaa jirudha. Sirnichi hawaasa walitti buusuun umurii isaa dheereffachuu akka barbaadus gocha isaa guyyaa guyyaarraa hubachuun danda'ameera. Miidhamni uummata nagaa kamuu qabsoo uummataa ni xureessa, galma isaallee ni hanqisa. Kanaaf shira eenyummaa, amantaa fi garaagarummaa ilaalcha siyaasaan uummata walitti buusuu fi wixiname harkaa fashilsuun gaafatamummaa hawaasa dhugaa fi qabsaa umaraati. Kana gochuuf maanguddoonni Oromiyaa, hoogganoonni hawaasaa, abbootiin amantaa, namoonni dhageettii qaban, hoogganoonni siyaasaa, uummanni waliisaa akkasumas uummata ollaasaa kamillee akka tiksuu fi nagaan waliin akka jiraatu irra deddeebiin dhaamuutu barbaachisa. Uummanni miira mo'annaa keessa seenee uummata biraa akka hin miine shoora tasgabbeessuu taphachuun murteessaadha. Haleellawwan finxaaleeyyiidhaan kutaalee Oromiyaa garaagaraa fi biyyattii kamittuu aggaamamanii fi raawwataman saffisaan saaxiluu fi miidiyaan ga'uunillee baay'ee murteessaadha. Gama biraan hayyoonni, aktiivistoonnii fi warri advokeesii tokkummaa dhugaa uumuudhaan dhugaan Oromoo addunyaa biratti akka beekamtii jabaa horatu gochuuf jabaatanii hojjechuu feesisa. Oduu keenya itti aanuun uummanni Oromoo dhimma hidhamtoota siyaasaa manneen hidhaa garaagaraatti hidhamanii dararamaa jiraniif xiyyeeffannoo addaa kennee hordoffii barbaachisu gochuu akka qabu dhaamame. Hoogganotaa fi qondaalota siyaasaa olaanoo Koongiresii Federaalistii Oromoo fi Adda Bilisummaa Oromoo akkasumas ogeeyyii miidiyaa dabalatee namoonni waggoota lamaan darban keessa hidhaatti guuraman manneen hidhaa Finfinnee, Galaanii fi iddoowwan garaagaraatti hidhaatti dararamaa jiru. Sirni aangoo irra jiru diinummaan isaa guddaan uummata Oromoo fi hayyoota isaa irratti ta'uun hubatamuu qabaa kan jedhan keessa beektonni sirnichaa yeroo ulfaataa diinummaan sirnichaa bifa garaagaraatiin mul'ataa jiru kanatti dhimmi hooggantootaa fi hidhamtoota siyaasaa Oromoo dagatamuu akka hin qabne hubachiisan. Keessumaa dhalattoonni Oromoo Finfinnee fi naannoo ishee jiraatan guyyaa guyyaadhaan haalota naannoo manneen hidhaa Qaallitti, Galaanii fi kanneen birootti ta'an itti dhiyeenyaan hordofuu qabu kan jedhan maddeen odeeffannoo keenyaa quuqamtoonni sabichaa caasaa nageenyaa sirnichaa keessa jiranillee nageenya hoogganootaa fi hidhamtoota siyaasaa Oromootiif xiyyeeffannoo addaa kennuun hawaasa waliin hojjechuu akka qaban dhaamaniiru. Sirnoonni abbaa hirree aangoo biyyattii irratti dabareen wal furan qaroo Oromoo mirga sabichaaf falmanii jadiinummaan ilaaluun godaannisa seenaa keessatti hin dagatamne hedduu raawwatanii darbaniiru. Uummanni Oromoo dogoggoroota darban irraa barachuun nageenya hayyootaa fi qabsaa'ota isaa harka sirna abbaa irree jiraniif of eeggannoo malu gochuu qabaa jedhu. Oduu keenya itti aanuun ajjeechaa artiist Hacaaluu Hundeessaa irratti raawwatame hordofuun namoota magaalaa Shaashamannee fi aanaalee godina Arsii lixaa garaagaraa keessaa qabamanii haqa dhabuun hidhaatti dararamaa jiran irratti manni murtii dhaddacha dhaabbii kibbaa murtoo dabaa dabarsaa jiraachuu hidhamtoonni komatan. Manni murtichaa adeemsa bu'uura seeraa hin hordofneen badii keenya malee hidhaa cimaa hanga waggaa 18 ga'u nutti murteessaa jira kan jedhan hidhamtoonni kunneen adeemsichi ta'ee jedhee haqa keenya gara dabarsuuf kan deemamaa jirudha jedhu. Tokko komiin keenya guddaan as keessa erga gaafa Hacaaluu Hundeessaa du'ee kaasee mana hidhaatti rakkachaa dararamaa turre nama 204 asitti nu hambisanii sanaayyimmoo murtii gugurdaa tasan eeggamne waggaa 2 irraa kaasanii hanga waggaa 18tti ijoollee xixiqqoo umriin isaanii hidhaaf hin gahin waggaa 14 irraa kaasee jaarsolee gurguddoo hanga waggaa 105 jiranitti murtii gugurdaa akkanaa kana laachaa jiru. Murtii haqa qabeessaa miti jennee fudhanna hin balaaleffannas nama dhiiga hacee galaafatee jedhee bilisaan baasaa qabeenya uummataa barbadeessite jedhanii murtii akkanaa laachuun isaanii gonkumaa murtii haqa qabeessaa miti hin balaaleffannaan jedha. Walumaa
Walumaa galatti uummanni Oromoo wanni itti beeku qabu duguuggaan nurra dalagamaa jiru kun dhiibbaan nurra dalagamaa jiru kun uummanni Oromoo hundi